godinni baalee bahaa godinoota 21 oromiyaan qabdu keessaa isa tokkodha. Godinichi lafa qonnaa bal'aa fi qabeenya beeyladaa guddaa qaba. Haa ta'u malee saba hongee waggoota 4 godinichatti uumamee tureen qonnaan bultoonni godinichaa keessaayyuu qonnaan bultoonni aanaalee gammoojjii qonna isaanii irraa waa tokko osoo hin argatin harka duwwaa mana isaaniitti galaa turan. Rooba arfaasaa godinichatti roobaa tureen garuu yeroo ammaa seenaan kun guutumaan guutuutti jijjiiramee jira. Godina Baalee Bahaa aanaa Saweena ganda ammoo Sallee jedhamutti argamna. Aanaan kun kanaan dura jechuudha waggoota arfan darban jechuudha rooba argatee hin beeku. Amma ammoo bara kana jechuudha rooba argataniin akkaataa kanaan qamadii kilaasteraan oomishanii sadarkaa inni irratti argamu inni wantuma daawwatamaa jiru jechuudha. Akkaataa kanaan qamadii qofa osoo hin taane midhaan gosa adda addaa oomishaniiti. Oomisha isaanii irraa bu'aa argachuudhaa fi abdii guddaa irratti argamu jechuudha. Akka aanaa keenyatti akka waliigalaatti lafti hektaara 17 fi 66 midhaan waliigalaatiin uwwifamee jira. San keessaa 10,000 fi wayii hektaara 10,000 fi wayii ka ta'u qamadiidhaan faca'ee qamadiin faca'ee kun gandoota 6 irratti gidduu tana ardaa galmaatti. Obbarree fi gandoota ollaa kana jiran irratti kilaasteraan akkasuma dhuunfaan illee namni qamadii faffacaasee jira. Kana ammoo oomishni isaa dacha'an akka dabalu gartee tattaaffii guddatu taasifamaa ture. Amma ammoo abdii akkasumas gara kuntaala 300,000 naannoo kana jechuudha. Abdii akkasii qabnaa bara kanatti yoo rabbi jedhe akkuma olii gad deemne namni keenya Shawaatti deemee Arsii deemee bakka adda addaatti nama biyya kee jiruu fi biyya alaatti harka nama jala qabataa ture san har'a ammoo abdii rabbiitiin. Ummanni keenya kun gartee nama harka nama jala qabatu sanuu hin oolche ka jedhu abdii guddaa irraa qabna jechuudha. Aanaa kana keessatti mishingaan uwwisa gandoota asii gadi jiran gandoota gara 22 irratti bal'inaan faca'ee jira. Mishingaan faca'ee sun haala gaarii irra jira jechuudha. Xaafiin akkasii xaafiinis bu'aa gaarii haamamuu jalqabdee jirti. Nyaachuu namni jalqabee jira. Boqqoolloonis akkasii boqqoolloo sanis asheeta namni nyaachuu asirraa gaditti ka jiran dhandhama jalqabee jira. Kanaaf waliigalatti aanaa Saweena miidhaa bara dabre sanyii beeyladaa. Haga lafarraa dhabamuutti geessa jechuudha. Horiin tokko amma namni horii aananii dur yoo asii gadi deeman lafee horiitii fi lafee waan adda addaa argan jechuudha. Amma sa'a tokkichaa fi gara 1,000 gaala tokkicha gurguratu qabee fooyyee guddaa qabna jechuudha. Rabbi walitti nuu dhaabe abdii guddaa qabna fooyyee guddaa qabna. Hoongee san keessaa baanee ija keenyaan oomisha kana akkanatti arguun baay'ee gammachuudha. Gammachu guddaa nutti uumee jira jechuudha. Aanaan kun oomisha kanatti. Hojjechuudhaaf lafti tokko illee agabuu buluu hin qabdu kan jedhu kaayoo kana qabannee uummata keenya hundi isaa lafa isaa akka facaasu sanyii maa argateen maaliif hongee keessa ture waan ta'eef sanyii argateen akka facaasu duuka deemni hordoffii taasisaa turre. Hongee keessa tureeraa beelanni irraa dhumeeraa waan ittiin qotuu hin qabu sanyii hin qabu sanyii iyyuu baajata mootummaa irraa baafnee hirmaannaa uummataatiin baafnee. Busaa gonofaatti fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf jecha beelaa hammaataa kana keessa akka bahuuf jecha uummata keenya baay'ee deeggaraa turreera jechuudha. Sanyii dhiyeessaafi turre jechuudha baajataa mootummaarraa sanyii xaafii sanyii qamadii dhiyeessineefirraa akkasumas immoo NGO'wwan garaagaraas deeggarsa nu godhanii jiru sanyii nu dhiyeessanii jiru gool Itoophiyaa nu dhiyeesseera waaqoo guutuu nu dhiyeesseera akkasumas immoo kaatoolikiin nu dhiyeesseera. Warri sanyii nu dhiyeesses galata qabu jechuudha aanaa kanaaf akkuma argitan kana oomishni aanaa kana keessatti jiru nu fayyadamummaa uummataa mirkaneessuudhaaf kilaasteraan xaafii kilaasteraan qamadii kilaasteraa boqqoolloo kilaasteraa misingaa akkasitti illee kafacaafame baay'inaan hin jira jechuudha har'aa beela keessaa rabbi nu baasee jira gammachuu guddaa qabna wanti facaafame akkuma argitan kana har'aa asheetarra jira xaafiin immoo hamamaa jira. Tuulaan duraan dhabame tuulaa xaafii amma osoo ganda keessa deemne baay'ee arguu hin dandeenya jechuudha. Kanaaf uummanni keenya akka kilaasteraan facaases kilaastera kanatti itti amanee sanyii wal fakkaataa paakeejii guutuun fayyadamee fayyadamummaa kana mirkaneessuuf baay'ee hojjetee jira jechuudha. Godinni keenya godina waggaatti si'a lama oomishu kanaaf kana dura hongeedhaan godinni kun kan uumamaatiin ture waggoota 3 siizinii gara 6 hongeedhaan kan uumamaatiin ture
kana raka udam barakana halik lensam jitan do moment wanno horses bulaken onam bulaken iddo kamiratri wanno mau mudan lafti tak faca samale gabu bulun kabu kanjedu kana raka netin yotika to jeta motumas hawasas sochosudan uji mobilization gudda kana jetame kana raka udan jeta motuma minda sarra murudan ugans godina minda saja to kovalaka murudan sanya dadda kan ko horses bulan ko facafa chu dandaw kopi sudan kasumat sanyuan sila san fe yedamu kaban kesa tuju uji ujenu kesa uji extension ni balla ujeta so ma fi ko nambla ken horses bulan ken uji sudan uji wan klasara balli nana kati demu dandaw uji ujen hundu mau kara klasara ten World Cup sih ini nak kadalah gudan tin ujian balan ujian tamat itu re. Kopi kondang frasa karagari tu ini gegesati itu re. Kopi lafa okan masih kofa osontane. Waga afurifi acu olive haas ni kenyongge kes tu re. Sanyin fajr afatu rakisada. Tao ni rakisada. Hori indo farkak abu honge dani arkad umera. Therefore haas ni kenya degar sanyin berbada. Kanjutrati waligalle. Degar sanyi kan mau akar gacu dendau kan abotik abenya rar gacu dakam abotik abenya nanu kenyiran investorota lafakonna abanira argacu dakam kam isan rar akar gacu dakam isan rat karulfane ojene isan rar lain argane karab rat ane mau kan abilen adda adda indijuan adda adda askes sejuru indijuan adda adda suni sanyi nanu kenyatau dendau akan udies isan walini level nanu jene isan rar le akuma karulfane isan ini argane kan sadafa mo bakka qaamni kun lamaan qaqqabu indandeenye hoggansi keenya fi hojjetaan keenya minda sarra mure minda sa kan jettu ko representation tama mure sanyi akka bitu taasifne kallatti kanan minda hojjetaa fi ogessa keenya tin qofa taafinaan no kun taala dibba sadee fi kudani mishinga sanyi foya tay nanno kun taala jaatami shani binne onnam bula keenya warra sanyi facaafachu indandeenye bira akka gawo taasifne kallatti kanan qopi ergatu murre booda roomni jalqaba akuma dufeen carraa rooba kana taafayadamnu jenne asturale hongee daf kanu saatile roomni dabamu saati caama kanaaf yeroo hunda teenye yeroo facaasan geenye ejechuudhaan rooba of jala dabarsuu caala uumama waliin of keenya adjust goone dafnee facaasu tunurra jiraata kallatti jedhuun qophii sochii qonnaa keessatti taasisaa ture san gara facaasatti geeddarre kallatti makanaan roobni tokko lama akkuma roobeen rooba sadaffaa afraffaa effektivlii itti fayyadamnee jechaadha. Isaaf jecha midhaan amma mul'atu kuni qophiin facaasa keenya duursee waan facaafamee fi rooba roobe hunda effektivlii fayyadamuu waan dandeenyee fi isaa ol immoo waaqnillee rooba gahaa bara kana waan kenneef qophii dura taasifne sanii fi qophiin facaasa irratti taasifne akkasumas roobni qajeeluu isaatiin oomishni bareedaan lafa duratti midhaan irratti hin argine midhaan miti margaayyuu irratti arguu hin dandeenye misooma midhaanii garaagaraa hedduu akka arguu dandeenyu taasisee jira. Kanarraa ka'ee ammatti naannoo lafa hektaara 48 olii gosa midhaan adda addaatiin uffifne isa keessa xaafiin hammamaati jira. Hawaasni keenyallee kan duraan hongeedhaan baay'ee rakkachaati ture sun. Amma xaafi haammate aidate of dhaqqabeera. Qonnaan bultoonni aanaa Saweenaa qonna arfaasaa kan jalqaban roobni arfaasaa akkuma jalqabeeni. Hongeen waggoota sadan arfan darbe isaan muudatee ture baranas nu muudachuu danda'a jedhanii osoo hin sodaatin gosa midhaan adda addaa facaasanii yeroo ammaa kan sadarkaa sassaabuu fi calleessuu irra gahee jira. Kun akkuma agartan qamadii, xaafii, haayisaa, garbuu wanni hin facaafamne hin jiru. Qamadiin oomishna, boqqoolloo, xaafii, waan adda addaa garbuu oomisha hundarraayyuu hin oomishna jechuudha. Misingaanis baay'ee qabna. Boqqoolloos akkuma argitan kana uummanni keenya baay'ee facaaseera. Hardhaa, beelli, seenaa ta'ee dabreera. Gadaa quufaa keessa jirra. Qonna keenyallee yeroon akkasitti qonna baasii itti baafnee, baasii guddaa itti baafnee gizeen qonnee, jiidhaan qonnee
akkasitti faanya wali galee jechu kuno qamadii qulqulluu qofa akkuma isin agartan kana humni ohii keessa hin jiru odoo jabaachuu baatanii akkuma wandhii kana maxxannee tana qofa jabaannee afuuffa irratti aramaa harkaan keessaa buqqifnee wanna jechuu irratti haalaan jabaannee as keenne galata rabbi. Mootummaan akkatti nu gargaaraa jira. Hojjataan mootummaa akkasitti muuxannoo nu kenne waan adda addaa gizeen facaasu qonna osoo aramaan ittiin baane qotu kana kanarratti sirriitti muuxannoo nu kennani. Deeggarsa bal'aa nu taasifte facaasa irraa qabde haga afuuffaa haga gizee amma jirru kanaatti deeggarsa guddaa nu godhan. Qonnaan bulaan keenya fooyya'uusa guddaa gargaarsiisan jechuudha. Fakkeenyaaf qonnaan bultoonni keenya ogummaa nuyi kenninne irratti hunda'anii to'i miira wal dorgommii keessa galuu danda'aniira. Akkasumas muuxannoo walirraa fudhachuudhaan nus gama ogeessaatiin nu bira dhufanii waan akka ogeessatti gargaaruu dandeenyu gargaarree jijjiiramni guddaa dhufuu danda'ee jira jechuudha. Amma galata rabbi hektaara irraa afaan 40-45 akkana hin qajeelle. Naannoo kuntaala 100 akkana jala hin arganna jennee yaadna hektaara 3 akkanarraa. Egaa misooma midhaaniitiin qofa osoo hin taane nuti horsii bulaan keenya aanaalee shanii aanaa horsii bulaadha. Aanaa horsii bulaa shanii kanarratti hojii misooma beelladaa bal'inaan hojjechuudha waan qabnuuf karaa wal fakkaatuun misooma margaa irratti illee hojjenna. Misooma margaa naannoo lafa hektaara 55 misoomsuudhaa qabnaa jenneeti kan nuti qabanne. Isa kana keessaa naannoo hektaara 65 misoomni margaa irratti hojjetameera. Hektaara 32 sanyii margaa facaafne karaa adda addaatiin iddoo nama dhuunfaa keessatti lafa waliinii irratti kan faca'edha. Kun immoo miciree qulqulleessuudhaan margi akka marguu danda'u taasifne. Kanarraa ka'ee karaa misooma midhaaniitiin illee karaa misooma beelladaatiin illee bara kana hojii milkaa hojjenneerra hawaasni keenya illee itti milkaa'eera jennee kaasuun hin danda'a. Gammoojjiin Baalee Bahaa akkuma iddoowwan biraa jechuudha oomisha qamadiitiin baay'ee kan beekamudha. Haa ta'u malee hongee naannoo kanatti waggoota 3 arfan darban uumamee tureen qonnaan bultoonni naannoo kanaa jechuudha qamadii akkaataa kanaan oomishaa hin turre oomishuu dhiisiti isaan iyyuu baay'ee rakkataati kan turani. Amma garuu rooba darbeen qonna arfaasaa akkaataa kanaan oomishanii qamadiin isaanii jechuudha oomishni qamadii isaanii sadarkaa kanarra gahee jira. Egaa qonnaan bultoonni waggoota 3 darbanii rakkoo akkamii keessa darbaa turanii sadarkaa kanarra oomisha isaanii geessuun dura? Miidhaa guddaa irra gahe. Namni waan qabu fixateeti. Horii waan qabu re'ee waan qabu gurgurateeti midhaanii harca fixate. Gargaarsaan as gahe akka waan jedhaniiti. Alhamdulillah galata rabbii kun har'a akkana jirra. Hongeen baay'ee rakkisaa ture. Hoolaan nu qabateeti. Isaanii dhumee tareetti lafti goyideet ashaakiltiin goyideet baay'ee nu miidhaa ture. Miidhaa hammaan hin jedhamne nurra geesse waan qabu namni fixatee horii fixatee re'ee fixatee gargaarsa mootummaa keenya nu godhuun haga tokko as geenne alhamdulillah amma ammoo har'a akka gaarii jirra. Aanaa keenya keessatti hongeen yeroo hedduuf deddeebi'aa ture namni horii qabu horiin isaa jalaa du'ee. Waan facaafatu sanyiin waggaa 4 fi hin biqillee fi waan qotatuun hin qabu hongee hamaa keessa ture jechuudha. Sanirraa ka'uun yeroo facaasaan arfaasaa kanatti seenuuf deemnutti waan facaafatu sanyii hin qabu qotiyyoo qotatuun hin qabu sanyii waliin mallaqa kafalatu illee hin qabu jechuudha. Haa ta'u malee uummata keenya kana bira dhaabannee isaanillee tattaaffii fi waan gudunfataniif biraa qaban isaa tokkichaa fi gurgurachuudhaan akka isaan. Gadi bahanii yeroodhaan facaafatanii fi gartee roobni ammaa kunillee waan hin toleef akka taa'itti isaan facaafatuu danda'an gochaa turre isaanillee akkasitti facaafatan jechuudha. Aanaan kun aanaa horsiisee bulaa ture. Aanaa horsiisee bulaa ta'ee waggaa 4 immoo rooba tokkollee hin arganne jechuudha gara rooba 8. Uummanni kun oomisha horruu isaayyuu dagatee ture jechuudha. Beellanni isaa irraa dhumee gariin asirraa godaanee haga magaalota Oromiyaa iddoo garaagaraatti faca'ee kadhataa tureera jechuudha. Sababa rakkoon hammaata waan isa mudateef. Nulleen immoo uummata kana iddoo garaagaraatti kadhaadhaaf kan bahe kana
isa tasgabbeessuuf wanni nuti hin godhin hin jiru mootummaan illeemmoo wanni hin gargaariin hin jiru jechuudha. Uummata kana stable goone jiraachisuudhaaf baay'ee itti dhamaa turreera. Waggoottan afran dabran hongeen dheeraa hanqina roobaatiin nu mudateera. Hawaasni keenya kanarraa ka'ee gargaarsaa fi hawaasa saaxilame lakkoofsa hawaasaa guddaan almost 50% ol osoo lafa misoomaa akkanaa kana qabu gargaarsa eeggachaatii ture. Hirmaannaa uummanni Oromoo mootummaa naannoo Oromiyaa waliin qindaa'ee taasiseen bara sana dabruu danda'eera. Roobni si'a jaaroobuu dhabuu miti. Ji'a jaaroobni oroobuu baate nyaanni beeyladaa jiru kanamaan jiru uummanni naannoo irraa godaanaatti ture. Asirraa haga Adaamaatti horsiisa bulaan kun godaaneetiin maqaa dhahateetiin deema. Akka guutuu biyyatti godinoonni baay'een geeggarsaa waggaa kana dhufaniitiin haga gammoojjiitti deemaniitti nu gargaaraatiin turan jechuudha. Kanaaf uummanni keenya deeggarsa lammii fi lammii wal bira dhaabbachuudhaan nu baraareetiin jira. Haa ta'uutii miidhaan san keessatti wanni guddaan wanni jedhame horsiisa bulaan baay'een amma isin argitan sun beelleen isaa baay'een irraa dhumee jira. Kanaaf haraashii ittiin facaafatu dhabeetiin kaan gaalaan harkisaatiin kaan qoree irra harkisee akkaatama saniin lafti boonni nyaate san agabuu osoo hin qotneef zeerotileejiidhaan kan taa'e san bifa saniin kan facaase jechuudha. Qotameetiin osoo hin ta'in baay'een isaa akkaatama saniin lafa boonni luqaase san irratti bittinneeseetiin kaan kan akka boqqoolloo fi mishingaa takkiidhaan qotataatiin harkaadhaan onni godhaatiin bifa saniin facaase. Haa ta'uutii dhimmoota jiru kana rakkoon. Iddoo irraa iddootti nyaata beeyladaa dhabuudhaan godaan saada walqabateetiin bishaan dhabuun walaan walnii jedhamsan yeroo ammaa kana haroowwan gurguddaan jiru hundi isaatuyyuu bishaan qabatee jira. Lainni duraan goge jiidhee jira. Bifa kanaan amma horiin hin hafe sun kallattiin inni jiruu fi akkaataan inni amma yeroo ammaa kanatti fooyya'eetiin gara jiruutti deebi'eetiin waan jiru san walitti qabateetiin gara misoomatti galee jira jechuudha. Kanaaf abdii kutachuu dhabuun hagam takka akka gaarii ta'e. Uummanni sun naannoo san irraa buqqa'eetiin deemee ture deebi'eetiin akkuma lafti sun jiiteen horii isaa kan hafe san iddoo sanitti kunuunsuudhaan akkaataa saniin ogeessi bal'innaan misooma nyaata beeyladaa illee marga akkaataa inni itti kalachuu danda'u shanyiwwan margaa gosa adda addaa facaasuudhaan dhimmoota inni naannoo isaatiif fuulduraaf illee turuu itti danda'uu danda'u haala mijjeessuudhaan bifa saniin kan onnii goone. Kanaaf yeroo ammaa kana bishaanis haroo nuun seenee jira. Lagas bishaan qabatee jira. Kanaaf isaanis paakeejii adda addaa akkaataa itti fayyadamuu fi hojiiwwan keessattuu paakeejii maatiitiin hojiin kamiyyuu maatii sirna nyaataa guutuu akka inni argachuu danda'u hojii manduubii irraa kaaseetiin haga dirreetti waan sila dalagamuu qabu hunda isaatuyyuu waan inni sin dalaguu qabu san karaa qindoomina qabuun qaamni kamiyyuu hoggaansa haa ta'uuti kan bulchiisaa kan paartii hundi isaatuyyuu wal bira dhaabbateetiin halkanii guyyaa uummata kana ceesisuudhaaf kallattii qabanneetiin kan itti socho'aatiin jirru. Qonnaan bultoonni aanaa Saweenaa Gandasallee waggoota arfan hongeen isaan mudataa ture sanitti abdii kutuudhaan hojii qonna isaanii waggaa tokkoo fi saddaan kutanii hin turre. Marsaa lamaa sadii qotanii, facaasanii, xaa'oo fi sanyii filatamaa liqiidhaan bitanii oomisha osoo irraa hin argatiin harka duwwaa keessaa galaa turan. Wanni nuti baasaa turre waan guddaa qonna hin qonnaa hektaara gara 1,500 qonnaa. Xaa'oo akkasitti itti fuuna summaraa waggaan haga daddabran kana bakka sababa hongee roobaatiin hin badanii baasii guddaa hin taaneef saaxilamne garuu har'a nurraa rabbiin keenya jijjiire malee. Facaafneetu bahuunguuf sababa roobaatiin sababa caamaatiin facaafneetu bahuunguuf harkaan hima dalee dalaynee tirfii takkarra lool akkas turre bara dheeraa bara waggaa sadii. Hektaara takkaa wanni qonnuun qarshii 1,500 qonna. Facaasaa 2,500 facaafna. Xaa'oo akkasii, shanniin akkasii takkaan dhiifne himan argatin malee. Akkuma beekamu waggaa hedduuf qotaa turanii lafa kana wayita qotan taqonnaa hin kafalanii tasanyii itti baasanii xaa'oo itti baasanii baasan san martuuyyuu egasii deebanii wayita isa oomishni isaan eeggatan deebamee hin kafalamu jechuudha. Sababaa sanirraa akka ka'ee
سببا عبدي كتشور رجاي جي جو كتبوا لان دي أرليه فجأة سنر رابد كجدو نمايا دو تري جو غيره فجأة نصف جافم أني سكت ساعة عند خنر رنجرا أرأ كيو بدي أنا سيت أرجمون دندو غرا غلانا تبا دملي يو كان غرا بيراد أبو مملي جرا تشون دندو نو أرأ كوني كتبوا لان سو دركان عن جي شورو في سنو عبدي كت أني تتفتة فجأة فتة ربي غلاني هاجو في كنو أرأ وان يجاك هسه نيت ملته دندو خنا مللي عبدي نما هرج بي دندو كنا ربي نقرسي سجري جو قنا ملتوني بالي بها انا سوينا غند سلي جدمو ومشافي ومشتوما يساني دبلو دافي قمدي كلاستران ومشانيتي كانجراني ساعتي ولفكاتا قوتني ساعتي ولفكاتا بيفوداني ارمني صدركا كان رغيسني جرو اكاتا كانان قنا يساني كلاستران ومشوني فايدا غدا كيساني فوزي كان دوبتن كوبا فيتي ونجيتورا كلاستران شني غوساتاكا أكاسي فجاسو تو إرادانسا كوباين أرات اللي ديبان انجيرو كلاسترا جال فكي نعم نو كلاسترا نجارمني كلاسترا كون قونا اللي قزي توكو قونا فجاسا اللي قزي توكو عرامال اللي قزي توكو أفوفا اللي قزي توكو سرطي حجتا موتو ما موتا نو إني نوكنين والقباتي فوجيين قدى غرر خلطي ساني قديم سرطي فوجيين غرر ساني قصتك فجافنا akkasitti qonnallee bakka qonnullee bakka kilaastara bakka hedduu jira ta qonnaallee wayita takka waliin qonna akkanatti fayyadamna qonnaan bultoota keenya yeroo garagaraatti leenjii kennuudhaan akkasumallee harama marsaa duraa marsaa lammaffaa deddeebineeto deeggaraa turre jechuudha akkuma argaa jirru qonnaan bultoonni keenya كلاستر عند ديغرماني توي اكاتا سان تجچو دندان قنه دوران توريسان قنا عادتان كرا قنا مياتي جيره اكاسافا يدمات قنا كان كرا غند كينيا كرا غلي گدگلي ست كچو دندان يرتي گما گومات نو جچا كان تورتو ساتي كلاستر كان ان جاره امن كين مرتو اك گلا كلاسترات چي فچاسا يرو تك فچاسني هما يرو تكهامني قريچي گيزه تكفاي دمن غبان بوا كلاسترا سنتيمني غبان كيسيو مشين كيسن گودت فكنا فيو قمدين گند هنرتي بايت ارق قمدين من رامبيت جلني ادان نمن الى چكسي قبتول او مشني بايچون سنمو غبان ماركس ملي اك غبان متنفن امتك ينسن امن سيفني ايدو قوني تيم ببلتان تورين گندوتا سيگد جيرن گموجي گندوتا كبرق ارو ريل مالي كدوران جيرن ummata sanifille hubanno goone amma ganda arele ratti dargaggo soddoma olitti jaare soddoma sun lafasani olitti ansani akka mishinga facafatan mishinga facafatan taasifne jirraje ju hataawi ratti akka jeju olitti anani facafatani jiran kana fuula duratti babalifne akko mishafo mishtumma kenye dabalu dandai sanyi yero nakka diatu dandai nijo addaatin wali galte goone karama otumma lena kanamni egatumma motumma bichan egne kanamni yero sanyi fi akka bitate qopefatu akka inni taawu sa qopefatu akka yero facafatu haga dandamien gorsan umatake nabira dabane alkane fi guya ujenya kaisan jijiramani tatafi gudda fi abdi gudda yada kamne ju imma konna ganarat motumman garte kararat kanu gargaru ta ona kanu gargaru shanni na kanu gargaru shanni habaya shanni bareddu jijirama shanni de shanni kelakun tokko yero roba tigala tokko yero roba kan garte hangin na كان سيدرا موتومان نوغن يرو امات كچلزي اشيت كون كاب مسلو كون يانكن جنني رت فكاتا كان لو غرغاري نولن غرمي سو مرت كون كن جبيسني فجا فن اكا غاري دلغن ارمن اكا تيدبل فبدي قبل مال دي غرتني كنجل الرچالا اومشافي مستما كن دبلو داف kayo motumman kenya qamadi garabiya alat export kona kanjedu kanalle nuke salle jira yechuda gamojille staw orse bulastaw garu lafa qabnu kanat kayo motumman kenya galmanin genya jenne alkanif guya lafti tokkollen agabu bulu inqabdu kanjedu ummata kenna hubanno gaha kennine iddo de gersi sabarba chisumo de gersa sanyi de gersa challa guddiftu de gersa farrarama
kanneen kanneen ingoonaa fi kan jedhu karoorfannee kan eegaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Qonna isaa immoo yeroo ammumarraa xaafii hardhuma haamee taanaan guyyaa sadii keessatti akka dafee qotu taasisuudhaan isa qopheessaa jira jechuudha. Hojii hojjennu hundumaa'u karaa kilaasara ta'een wal qabsiifneetiin akka dalaguu dandeenyu hojiin bal'aan hojjetamaatiin ture. Kana keessatti qamadii gara hektaara 42,000 kilaasaraan faca'eetiin akkasumatti xaafis hektaara 6,000 fi 600 ol hektaaraan kan facaafneen kilaasaraan kan faca'e waan ta'eef boqqoolloos mishingas dabalateetiin gara waliigalatti hektaara 60,000 kilaasaraan facaafne jechuudha. Kun duraan kilaasarri hojii qamadii gubbaarratti naannoo aanota baddaa Giniirii fi Gololchaa irratti kan baratame amma sa'a ammaa kana akka laalu taate aanota horsiisee bulaa lagaidhaas aanaa saweenaa raayituu daawwee qaachan daawwee sarar dabalateetiin aanota horsiisee bulaa shananuu keessattuu oomishni kilaasaraan kan bal'inaan taa'amu jechuudha. Kanaaf oomisha guddoo keessaa qamadiis mishingaas xaafiis boqqoolloos akkasumas dabalateetiin naannoo baddarratti atara kilaasaraan kan facaafne ta'uu isaati. Egaa gammoojjii Baalee Bahaa aanaa Saweenaa keessatti qonnaan bultoonni qamadii qofaa miti kan oomishaa jiranii. Oomisha midhaanii kanneen gosa adda addaati oomishaa kan jiran boqqoolloon jira, garbuun jira. Akkasumas kuduraa fi muduraa kan ta'e timaatima illee oomishaa jiru. Kanneen hin dabalatatti ammoo xaafii akkaataa kanaan kilaasteraan oomishanii jiru qonnaan bultoonni aanaa Saweenaa. As ganda Sallee'ee keessatti xaafiin akkaataa kanaan oomishamee jira. Oomishuu qofa osoo hin taane yeroo ammaa kanatti jechuudha calleessuu irrattis ni argamu. Akkuma godina Baalee Bahaatti haalli hongee sirriin dura turee jira. Haa ta'uuti bararraa kana xaafiillee kun amma oomishnee gara oomisha sassaabuurra jirra. Sababa roobaatiif amma osoo kaan hin haamin. Ariifannee haamaa jirra. Biyyi kun immoo duraan kanaan dura xaafii hin oomishnu baay'ee. Xaafii haguma gabaabaa akkuma nyaataaf midhaanitti hin malee oomishaaf baay'ee hin barbaanne. Xixiqqoo lafti badda daree waan ta'eef qamadii oomishna. Bara kana immoo rakkoo waggaa shanan irra tureef sababa sanyii dhabuutiif deeggarsi mootummaa illee yoo kala saraan ijaaramanillee ganda guutuu waan hin hammanneef namoota muraasa bira gaha. Sababa rakkoo kanaaf warra ogeeyyii gandaa fi aanarra jirurraa karoora fudhannee kalasara kanaan xaafii akkana facaafnee oomishaa jirra. Bara kana gosa midhaanii keessaa qamadii, xaafii, misingaa, boqqoolloo wantoota xixiqqoo immoo akka kuduraallee hin qabna. Timaantima haa goommanaatti namni kenna irraa baay'ee facaafatee akkanumatti jiraataa jirra. Oomisha amma jiru kana sassaabbii isaa eegallee jirra. Sassaabbii isaas bifa duulaatiin hojjetaa mootummaa. Dargaggoon qaamni hundinuu hojii tola ooltummaatiin itti bobba'eetiin sassaabbii isaa kan eegalaatiin jiru ta'uu isaati jechuudha. Egaa godina Baalee Bahaa aanaa Saweenaa keessatti waggoota arfan darbanii hongeedhaan miidhamee akka ture hawaasni naannoo kanaa qonnaan bultoonni naannoo kanaa akka ta'e ni beekama. Yeroo ammaa kana akkuma dura ilaalaa turre qonnaan bultoonni naannawa kanatti argaman qamadii, bishingaa akkasumas xaafii oomishuudhaan yeroo ammaa oomisha sadarkaa adda addaa irra gahe kan argaa jirru. Akkasumas qonnaan bultoonni naannoo kanaa bifa adda ta'een jechuudha timaatima oomishaa jiru. Oomisha timaatimaa kanaan dura naannawa kanatti hin beekamu. Amma garuu laga naannoo kana jiru tokkorraa hidhuudhaan jechuudha qonnaan bultoonni akkaataa kanaan oomishaa jiru. Ta'us garuu lafti bal'aan naannoo kana jiraatus qonnaan bultoonni naannoo kana bal'inaan yeroo irratti bobbaan hin argamu. Akka moodeelatti kan oomishamaa jiru ooyiruu kana irratti inni kun ammoo wanta qonnaan bultoonni naannawa biraa jiranis godina kana aanaa Saweenaa keessatti wanta akka muuxannootti fudhachuu danda'anii jechuudha. Naannoon kun gammoojjii ture. Lakin bakka kana bishaan kun yeroo nu dhalannu irraa qabee asuma ture karaan qabu ture.
hujii kana hojjechuuf karaan qabu ture. Amma karaan in bahe sababa projektii asitti hojjetamu kanaan karaan bahe hujii kana eega karaa arganne jennee eegaluu jalqabne. Lafti kun amma kana malee garacha aanu jira waliigala isaanii hektaara takka naxiba 10 hanqatanii hektaaruma takka jennee yaala. Yeroo 4ffaaf arrafe itti jirra. Yoo rabbi jedhee naannoo miliyoona takka in abdanna yoo rabbi jedhe. Oomisha kana baay'ee ulfinnas qaba. Ogummas barbaada. Baajetas barbaada. Baay'ee bu'aa qaba jennee yaanna. Uummata keenya yookaan itti bobba'u taate amma naannoo kanarratti namni jalqabee jira nurratti ilaallate yoo jalqaban bareeda. Miidhaa hongeen irra deddeebiidhaan mudatu geessuu danda'u ittisuudhaaf mootummaan sadarkaa adda addaatti hojiilee adda addaa hojjetaa jira. Hojiilee kanneen keessaa inni tokko jallisii babal'isuudha. Lagni dhaaree jedhamu as aanaa keenya kana gandoota 10 asirraa ganda kashoorraa jalqabee haga burqaa dhaareetti gandoota 10 keessa qaxxaamura. Gandoonni kurni inni keessa qaxxaamuru kun jallisii aadaa ka duraanonni jedhanirraa gara jallisii ammayyaatti jenereetara mootummaan dhiyeessee jenereetoroota saniin fayyadamuun. Qamadii oomishuu bara dabre qamadii illee ka oomishanii bu'aa namnummaan kun dhabe ka argatanii illee ni jiranii midhaanota biraallee kuduraa muduraa adda addaa oomishuun jalqabamee jira. Haa ta'uuti sancaalaa babal'isuudhaaf pirojektiin jallisii lama gugurdaan as keessatti hundaa'ee tokko jallisii finnaa ganda kattaa dibbee irratti hidhamee fi tokko dhoofa irratti ka hidhame kun lamaan illee bishaan yeroo ammaa kuufatee gara hojiitti seenuu malee irra guddaan parsantiin isaa ka xumurame. Abdii guddaa akka waliigalaatti bishaan sun amma bishaan qabatee jira jechuudha. Kadhaarii irra kakkataa dibbee suni bishaan inni kuufate sanii wal qabsiifnee akka uummanni jechuudha akka oomishatti seenu abdii qabna. Kabiraa immoo haroo maatii bakka eelli jirutti eela ganda kanarratti fakkeenyaaf eela jirutti jira asitti eeluma jiru san bishaan jiran san namni akka cimmisee jenereetara irra kaayee kan yaa'uu danda'u yaasee akkaataa itti namni eeggattummaa harka namaa jalaa bahu haala mijataa. Mootummaanii fi namni illee tattaaffii keessa seenee sochii keessa jira jechuun barbaade walii galatti. Jallisiidhaaf amma inishiyeetivoonni jiran kun mootummaan keenya mootummaa kalaqaati. Kalaqa kanammoo ariitiin itti fayyadamaa kan jirudha. Aanaa kana keessatti immoo inishiyeetivoota mootummaan keenya gadi buusee kan keessattuu inishiyeetivii qamadii, kuduraa fi muduraa akka amma avokaadoo kanneen illee fuula duraaf karoorfannee jira. Akka ruuza maraa jechuudha oomishuudhaaf. Ruuzaallee karoorfannee jira. Yeroo karoorfannee yeroo jennu kana afaaniin kaama dubbannu kana qofa osoo hin ta'in ganda 29 qabna. 29 aanaa kanarratti yaamnee karoora abbaa biratti ruuza hektaara 200 ni oomishnaa bara 2016 jennee yeroo karoorsinu eenyu biratti oomishnaa kan jedhu haga abbaatti jechuudha. Kan karoorsinee ta'uu isaati jechuudha. Maaliif qabatamaan. Eenyu biratti oomishama kan jedhu kana karoorri fuula duraaf illee kan nuti karoorsine kan irrattis leenjine kan irrattis irra deebine qaacceessaas turre karoora kana raawwiin isaa akka soban taane abbaa bira gahuu qaba kan jedhu haga abbaatti hektaara meeqa ganda kanarratti hektaara gana ruuza ganda itti aanu irratti hektaara hagana ruuza jennee akkasitti karoorsine itti deemaa jirra waan ta'eef hongee keessaa bahuudhaaf tattaaffin nuti goone kan bira jallisiidha. Jallisii kanammoo jallisii aadaa jallisii amma finna mootummaan nu kenne aanaa kana keessatti iddoo lamatti hojjetamaa jira. Jallisii gugurdaadha. Yoo xiqqaate hektaara 2,200 oomishuu danda'u. Fakkeenyaaf jallisii finnaa kattaa dibbee kan jedhamu kun hektaara 1,500 oomishuu hin danda'a. Abbaa warraa 3,000 ingaa jedhamee hojjetamee jira. Isa sanammoo uummanni keenya abdiidhaan eegaa jira. Har'aa xumurarra jira. Kan biraa jallisii laga dhuufaa. Konistiraakshinii naayamaatiin kan hojjetamaa jiruutu jira. Innillee gara hektaara 2,000 oomishuu hin danda'a. Uummanni keenya dachiin tokko yookaan lafti tokko agabu buluun qabdu kan jedhu kutatee ka'ee oomishuudhaaf kan hojjechaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Akkuma isin naannooftanii argitan kanatti midhaan gosa adda addaa akkuma reefuu isin hin jedhe xaafiin hin jira, qamadiin hin jira, boqqoolloon hin jira, misingaan hin jira gosa gosaan akkasumas immoo kaash kiroop kan ta'an. Akka timaatimallee argitanii jirtu shuqoon hin jira wanti hin facaafamiin hin jiru jechuudha. Gadaannisaa kaleessaa ka hongeessan yaadata jechuudha uummanni keenya gadaannisaa kalee.
جيرمني كيلنسا الدنيا مودته هونغي امانو مودته كانا فاكتوري غودال كاناف جيرم كيلنسا مودته كان سالباتي اوفراتيسون وكان قلاچوني اندندام كان تاو دندو مالني جيرم كيلنسا كانولين حاله قبتما كيس جيرون اكميت ميدا جيرم كيلنسا كانا هيدو سو دندي ميتيجيت غوچو دندينيا كان جدو يادني او غنون كاروسون راوچوني امبرواچيسا كان راكي هونغي سري نما مريتي لوفو ساوا كان لوفو اندندا هونغي لوفو كان مو كرا ميد دانغيسين قلاچوداف ميد اسالي تيكيسوداف توكوفا موتوما نانو روميالي موتوما فيدرالالي جليسي غورغودا بروجكت جليسي غورغودا هوجيتشاتي جرا برتي جليسيني كودان هوجيتاماتو جو كان چلچل كان هكتارا كوما فوري اول ميسومسو دندو وغاسا دروجل قبامي جدود ان الدانجيتي اما مو هوجيتي ديبي اجرا اسا كانا لاف اني ميسومسو دندو كان هوند افكتيفلي وتفاي دمني راكو كانو قلاچو دندا ماي جاكانا قف زونتان جليسي فينا افورتو نبرتي هوجيتاماتي جرا افرانسا نكيسا سديسا دركا غاريرا جرا جليسين كون هوت عمرامي في جليسين فينا امبراس دبلتان غافا هوجيتامي غموجي كانا همني بشاني ميسومسو دندو ان دفاجيتشاد كانان هوند بشاني جليسيت ان هوجيتامو كان فايدامودان هونغي قلاچوني اندنداما كانا قفاميتي هارو غورغودان بكبايتي قوتاماتي توري جرا بشان اسدرن قبدني ام قبتيرا اما سارون دبلتان قوتاماتي جرو جرا بشان هارا كانالله فايدامني جليسيدان ميسومسوني اندنداما اي سقف سونتاني هروماتي هروتيتيكا هروماتي هروتون فدان قوتام كاولودان قوتاموسن قوني بشان چيميسودان ركو هونغي كانا قلاچون اندنداما يچ هوجي ميسوما ميداني هوجي ميسوما قدرافي مودرا راتو جچودان ركو هونغيني فيدو دندو ميدا هونغين ققبسيسو دندو قلاچون اندنم كناف توكو كرا بشان چيميسوتين كرا قرا بشاني ارغمه هندت فيدموتين هونغي تيكيسون دندم كرا لما فامو نانو كني كناتي لافا يروداني قوتي جيدا يو اوف كيساتي قباتيتين يجدي روبت قادان اوميشا ارغچون اندندام كانا موتنون هانغا اما جونله نموت هيدو برتي تاي ارغاميرا كانت فيدمون غاري تاججات كنافي قوبي لافا كينيا كرا ساينساوتاي كرا مياواتاي كرا برتمين لافا امام قوبي سني فيدم كانو سونتان كرا امياواتاي كرا هيكا قمو كرا قنامبولا كانا درا ملكانيرا برچون دندامون قوبي لافا يو كان گگيسينو تاي روبا تيقادوفين كرا ميدانگيسين اونگي كان قلاچوني اندندام اوميش ارغچوني اندندام امانتاجرو قمناجچال انا راكه قنان چراون كان لمان افكتيفلي هاوس نكين اكتيفيدم هوگنسكين اوگيسكين يو هوگن ركو هونگين فيدو دندو ميدا هونگين ققبسيسو دندو تيقيسون گديبوسون اندنداما گرگارمو برا دبري گرگارو داف گرگار سجلابو برا دبري گرگارو دافيل هم نمدن ديسو انجرا كان جرو كان نيقبا كرا برا دن انالين اما هرسيبولا جنكوني اتقاتو هاغودتو بيلن منجر بيسوم بيلدا كنرت هوجتموتو برباجيزا اسافيمو بشارفو ميسوم جليسيدا انتا جنكون دوغاتي بيلدا دافي انتا كرابراد انمو ميسوم ميداني اكو جنكون ميسوم مرغارتلي هاو جنو جچا جراوانتي في ميسوم مرغا ام جلقمني كن چيمسنيو كن هوجنوتي مرغا اچومتي مرغسيسني ايدوم سافيتي فايدا من سونتان مرغا كونونسني گودسني هامني يرو ركوتي اتفايدمن غافا كوفچاتي ديمني بانكي مرغا غافا اومچاتي ديمني بيلن كيني سلباتي اونغي دافين ساتلمو اونغي دندمچو اونغي قلاچوني اندنداما وانتيف اوبشني وان كانوليتيك انديسني باكيج وان كانوليتيك انديسني يو كانو جنوتي ركو هونغي استورا نمودته سنه موتنو ام ارگچاجرو كان رابرني قلاچوني اندنمتك سن دندما منتاجون كو ديموت كانوال كبتين كلاتين كامتي ويرا توكو بيلن ساني اكنني يرو هونغين دفنانو رانانو سوچيتينو نيجن توكو بشان ادو بشان قبچو دندو نما تو بشان اكنني قبچو دندو هارو هندما بشان سيسمنا جرا ان لما فا هوجي نياتا فويا مرغا سومسون الكبتين دوان بلو تاي رينجلاندي هندما كيساتيو ميسوما مرغاتين اكسومات كالو غوردو وبي سودان مرغا سان اكنني هامتيتين تولاتي فكنياف اما انوتا سوينا لغيدا داوي كاچن رايتو داوي سرريس اما مرغا ميداو جينفچايسان هاماتي جيران مرغا سان هاماتيتين تولاتيتين
يروح هونجين فكاتن يتفجرمو دندو تاسيسو في كناف هورين مرجع قتيب شان أرجنانين ركون تكورو في دندما شون دندام مرجع بيلي تكوك أرشي كума بنيتين غنا فين فين الركا في أميتين أسيت لو فيتين سانف كنا مسونتين أسمات كوبي فنيتين أكني تاو دندو تاسيسو إني لما فان هف في هفتي من أنا مو مش أرجمي كنا كم بقولو كمشينكا كنتافي هند ساتو يو هفتي كانوا لي تولتين تولشي سوران أكاثا روبني تكون دندن تولشي سوران أكاثا نهونجي تدم دم أشود دندو تاسي سورة جتولا كما نماتي نمو نومش أمر جامي كنا كراكو سننا كابون على جنة تمبراتي سو سنتين وانيا تافي سجاو هم بفتاتين كاتاتين كان نمو غرغرتاتين سجودان سجودان أكاثا يرو تركتير لي إني ملك أساسا أكاونت راباسيتين من أنسان يتولني تهود دندو أمو مرة هو جيمبالان كاو جتاتين دي متوساتي جولا كناف هونجين يرو تكوتين من أن فجأة يرو تكو أن بديف كلاتي أن يرو مسني قدان صاف كوبيسو سنتين خلاف كوبيسو سنتين وان سلا دلقت شو كم دلقت شاتين بفسنين يرو سانية كسام فوي فشو دندان ركوا كان أندرو بفسن رانمني براتين أكف كوبيسو دندام بلينا كان تاساتين يرو توساتي جولا قنام بلتوني آنا سوينا قن أرفاساتين أومشغاري أرغني رجلاني تا آهن جران قن نغن ناتيفيس غمان ما قبي جباتا ساجرو غرفولة دراتي دچي تيلو قتل لي جيلان قن لي وجتان بسوم قلنا نبرا لابتي إسا وجيل كارور اللي للوكايت وانن غرتي قن لي سراران فجازو لي أكا أومش نغارين غالو برباناس وجي غنس كوبي لفا إيجال لجرا كناف يودكاتي كلاسرا تارا كما لبتكو صدومي تربا أول كلاسرا نجاريتين كان فجأسو دافام مس كوبي كاسسات نجرو تاو ساتي كناف فجأسا نجرو تان وجي ألمان بودت كان إيجال لو تاولي كناف جي ألمي كانت ومش نما ملتكون هندي ساتو يو ساسابا ميتين راقا بفسانين كلاسرا تسلابر باجي سندوماو كونه جودا كنا مرسات كوفا مرسال مفا جلقبا ميجرا لفام انسان او مش الرحمه جيران كان انا كن كوبا كمو موجودا تيمبرت من يجومني كن تن امنو قرما كانو يتهامن كون هرينيا تشبنا كو وانا ددي چاتوري اما مو وان سن ادان سن لابته اكوما يراطافي حامين قطو جلقبا جيريجو اما لفا يرولما فجافا ما كو كمو غدينا كن كيستي توكو فولبان فجافا ما توكو مو كاما ارفاسا كن كفجاي كتي انا ملي ديفني فولبات رتين فجافنيجو لافا فولبان رتي فجافن سن اك قتمي بولاي قباي قبي سلا برباچي سكيس دبري تاو اك ما سافي قبي فتو كسمسا قبي فتو حالم يساجي ريجو روبا امدو فكانا يروني ساغانا جنيتن سونين تاين كنجلسي دامسوم جلسي ميسوم ساتين كاني روبا غناتين ميسوم روبا غناتين اكن ميسوم دندو بلينان وجين وبنو بلان كنميتين اوغيس وجتا ميسوم باداس اوغيس واجرس لينجين بلان كنمي في قلتي جاف كنمي في قد وامتي كرور دوفا متا متا دان باكيجوان كيساتوجو انيشيتيفوتا كرا بيرو كون روميات في وجر بريزيدنتي متمنى نو روميات قد بيسن دوماو وجر اول شوداف وجتا مسوما كيننا سينكي لينجي غار غتيتين قرنا بولا تكون تكون كرور دوفا سبا فتيتين وجي تانف كوبرجرا كنا فمس ومشا كان دفني ساسابنيتين قنام بولان اكا دوران سان اومشي سابراتي سو سونتين قساتيتين جرو سال اكن فو يفرچو دندو مانا جرينيا موديلي تا اكن جارچو دندو مكانازيشن تا اكن چاو دندو قرصة بالاك نينيفي اتي سوچواتين جرينيچو دا ميدا سبب هونجين وغوت عرفان دربان نرغي هندگن نخان جدان كون نامبولتون نعانا سوينا غم تادان جباتاني وججون فرطو وكتاي دامو كون نامبولتو تاوانا دبرسو توقفا غم تانو ججو اندا ما في لما فا قونا يرون قطو ومشني يو يرون جيدان جيزي غرتي روباسان يو دلغن لفت يو سفايدا قدار رارغتان يو امو غشساني قطان وما فايدان كيسنجرو
جيدا يرون كتو وتبلا كنا فين دام يجوا جباتني وجدتشو قبلي رحمتك هيك إنه ربي كاليكا ككرا قودا نما تينم لي جباته كتو دنسا ورومون دوري لي إيجات أميري وجدتني أتا حالي أمو أونجي أكون بيا كنا روان تريف نمني كنا إيجاتوما بربادا إيجاتوما راه وجدني أكا وجدني كسبان بربان أمني أنا سوينا أمتا سبب هونجيتين غداني سا ماتا يسمودتي أكتم بكما غداني سيروجنو نمني بيلاي يدو غرغرتي ماتي ساولين فجأة كدتا توريرا أما موهندي ساتو ديبي لفا قبو هندسا قوبسي فجأة سيجرا كا اتانورت كون غنرت قوبي يسرى ايغمو ماليني لفتي وسم فجأة فمين هافتي تكلن هافون رنجرات غداني ساكلي ساكينيا سن يادني اوميشا فوميشتوما كينا دبلو داف ماتين هوندير ماتي كلاستران رجالا كلاستران وسو قنداي سنيول فكاتا في باكيج غودوان اك فجاسو دام ساكيان دبرسا كرابراتين هونجين لمونو تنديبو كنجدو ابدي قبنا سبا سنرا كنكيمو جليسي قبنو جليسي عادا ساتو بيشانچ اميسي مندوبي ساس قلنا مندوبي سالج امساتي قالين سجرنيا كنا هيرو سوداف قلنا مندوبي سالي وسون دغاتين لفق ابو هندت فيدمي قوبي غا اكتاسي سود امساكي يندبر صافي دام سما نانو سنرتي ورسي سبولا انا سوينا قف سونتين انا تنوما فجو كيساتو قرا غدا قبا سابني سا سغنتا بيرو مسوما جليسي فورسي سبولاتين بروجكتوان غوردا فينا بروجكتين وجتاماتيرا كيساتو جو انا ساوين رات بروجكتي لماتيرا جچول بروجكتين غوردا لامين كون حجي جلسيتين مارغا ساتوتي ناتنما بل انن اورو غوردو مسوم سون دندين جچول كروبا يرو لام مسوم سينو حفيتين كون كان دبلته جچول كاني جلسيدان حجي بللا دلغون دندين جنتين عبد غودا قمنا اكسومت انا غندرت اكسوم هيدا توكوتيرا هين كون ورسي سبولا انو تبدا كيس جيرو ساتوتي انو تگموجي كيس جيرو بلين ناني جيرو سافو يسودا فابدي گودا قمني چودا كانا پروجكتوان فينا كون جيا جامبورت كرمي سومتي گلون دندا كاناف ورسي سبولا جيرو كون چررا جيرو هندما فيدميتين حجي مندوبي سرا كاسيتين پاكيجوان كيس تجو بوسون يرو اما كان بلين نان ديبي جيرا مرگي جيرا اچي كيس ات گاگورو كنيسا سا كومدوري سنيت بلين ناني رتيتين كاغورا مياس تدبلتين بيلدا لوكورا كاسيتين هاغا غالات وان سلاورسي فشو كم كنورسي فتو مدي ساتيتول كاناف لي چالو ماتي ساسن منا باسيتين غورغورو سونتين نيموت منا كيسات حجي دولتا نو ني غورو كانا هورسي سيتين اكن با فشو دندو كاركارين مسوما اومار ان ربي نو كن روبلامي كانت تفيدميتين يورو رايروت اكوميشاتو دندو لا فسا يورو يورو كوبيسيتين تكنولوجي اميت فيدمودان شني ددا كاتانما وغيسوني جتوت مسوم باجا اسان غورسن سنين اتفيه دمودان وان سلافا چافچو قبو ومشيرو غبابتيو اما ومشني انو كانت جي على مره غجا سديت ون فچافتن دونجو سيف غايچون كراف دي موتي ركن رت هوبنان دبلتا فدتيتين كرا دومين قبون كرورا في كوب فتسن كرورا سا كوب سنرتو جي نكول فچو دندو غورس دبرسنا في كناف وغيسوني كينلين لكني غيا يفنو تكون لات وموتا كانا غرا غليسا نيفو يفچو دندوف كورسال كني غيا برا دابترن كوني جيران كوسفنا كانا اموت هاغما مو وجي كانا نو غرغار ودان وجي ميداني ساتوتي وجي وان كاميجو باكيجي كانا غلمانغو ودان سغنتا كانا غلمانغو ودان نو برا دابتن دمافو غلطو غوتا غلشا